لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك، لبيك اللهم لبيك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك، لبيك الله. Irra filamaan du'aa'ii du'aa'ii guyyaa Arafaati. Irra filamaan jechoota anaa fi nabiyyoonni na dura dabranillee jedhan guyyaa kana keessa laa ilaaha illallah wahdahu laa shariika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa alaa kulli shay'in qadiir jechuu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Eeyyen, salaamtaan onnirraa maddite bakka jirtanitti nagayaa fi rahmanni rabbii isinirra haa jiraatu. Jiinii keessa jirru ji'a Zulhijjaa, ji'a iidaa hajjiitiif deemaa jirru yeroo kana keessa jira. Yeroo akkaan kabajamaa fi jaalatamaa, yeroo isa keessa yeroon akkaan widdii ibaadaan isa keessa dalaganillee, soomni isa keessa soomanillee, sadaqaan isa keessa sadaqatanillee yeroo akkaan barbaachisaa ta'e keessa jirra. Nama yeroo kanatti fayyadamu rabbiin nu haa taasisu. Mee har'oota fadlii guyyaa Arafaa yookiin ji'a amma keessa jirruu kana sadarkaa isaa maal fakkaata ka jedhu waliin react goona. Hanga dhumaatti waliin haa turru. Warroonni chaanaalii kanaaf haarawaa taatanii jiraattan subscribe, like, share gochuu hin dagatina. Akkasuma immoo like gochuu hin dagatina hundi keessan. Mee ji'a keessa jirru kana, guyyaa keessa jirru kana, guyyaa rabbiin sadarkaa isaa akkaan guddise kana nu hoo akkamitti irraa fayyadamaa jirra? Akkamitti nu bira taraa jira? Carraa arganne kana itti fayyadamaa jirra moo itti fayyadamaa hin jirru ka jedhu bal'isnee ka waliin laallu taha. Viidiyoo keenya hanga dhumaatti nu wajjiin turtii gaarii. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. Akkuma argaa jirtan kana ustaazonni keenya, ustaaz Raayyaa fa'aa fi kan kana fakkaatan, fakkaattonni akka isaanii labbeeyka allaahumma labbeeyka laa shariika laka labbeeyka jedhaa jiru. Nullee nama bakka san dhaqu rabbiin nu haa taasisu. Osoo nama san bakka san osoo hin dhaqin nama du'u rabbiin nu hin taasisin. Warroota hawwii qabdan hundaa rabbiin bakka saniin isin haa gahu. Mee fadlii yookiin sadarkaa ji'a kanaa nu wajjin turtii gaarii taasisaa. يوم عرفة وما أدراك ما يوم عرفة. Guyyaa Arafaa ulfinaa fi kabajaa rabbi isa keessa kaa'ee dhageesse. Osoo nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam baatii Dhulhijjaa guyyaa sagalaffaa gaala isaanii yaabbatanii gaara Arafaa bira dhaabbatu jiran, sahaabota 100,000 ol wajjiin iddoo sanitti argamanii, osoo isaan achi dhaabbatan rabbiin aayaa halaalaa fi haraama, ulfina addunyaa aakiraa of keessatti ammattu, ka ni'imaa gurguddaa guutuu of keessatti baadhattu nabi Muhammad irratti buuse. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Har'aan tana diinii keessan isinii guute, gammachuuf qananii isinirra dhangalaasee isinii guute. ورضيت لكم الإسلام دينا, islaamummaan amantii keessan ta'uu isinii jaaladha jedhe rabbi جل في علاه. Guyyaa Arafaa, guyyaa jum'aa Arafatti nabi Muhammad irratti bu'uu afaan amiira mu'mintootaa Umar ibn al-Khaxaabiin seenaa keessatti ragaa bahame. Ulfina guyyaa Arafaa keessaa inni lammaffaan guyyaa gabroonni rabbii ibidda jahannamirraa bilisooman ta'uu rasuuli rabbii sallallahu alayhi wasallam ragaa bahan. جاء في صحيح مسلم من حديث أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها قالت: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: ما من يوم أكثر أن يعتق الله فيه عبيدا من النار من يوم عرفة، وإنه ليدنو ثم يقول: ما أراد هؤلاء؟ حديث أم المؤمنين عائشان نبي محمد irraa gabaafte keessatti nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akkana jedhan: guyyaa Arafaa caala Ka Rabbiin lubbuu gabroota isaanii bulan ibidda jahannamirraa bitu, ibidda jahannamirraa qulqulleessu guyyaa Arafaatii ol hin jiru. Guyyaa san Rabbiin akka isaan malutti gabroota dhihaatee gabroonni kun maal barbaadan, maal barbaacha dhufan jedhee osomaa beeku ulfinaaf kabaja isaanii mul'isuuf gaafata. Riwaayaa yookiin gabaasa biroo keessatti ishhaduu malaa'ikatii, yaa malaa'ikaa tiyya ragaa naa tayaa, annii qad ghafartu lahum, an jara kana araaramee jira jedha Rabbi. Allahu akbar, Allahu akbar. Guyyaa Arafaa guyyaa Ibliis mataan isaa gad deebi'ee, gad xiqqaatee, quba nyaatee gaabbu keessaa guyyaa Arafaa tahuu Rasuulli Rabbii himan. Rasuulli sallallaahu aleyhi wa sallam hanga guyyaa Arafaa Ibliis aaree, dallanee, ofitti gaabbee xiqqaatu guyyaa Arafaatii ol hin jiru jedhan Rasuulli. Sababnis rahmata Rabbii, araarama Ilaahii ka gabroota Rabbiitti gad dhangala'u waan arguuf hinaafee keessi isaa gubaturraa tahuu Nabi Muhammad sallallaahu aleyhi wa sallam ragaa bayan. Guyyaan Arafaa guyyaa du'aa'iiti. Guyyaa du'aa'iin namaa qeebalamurraahi. Rasuulli Rabbii sallallaahu aleyhi wa sallam akkana jedhan, Khayru du'aa'i du'aa'u yawmi Arafah, wa khayru maa qultu ana wannabiyyuuna qablii, laa ilaaha illallaah wahdahu laa shariika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa alaa kulli shay'in qadiir. Irra filamaan du'aa'ii du'aa'ii guyyaa Arafaati. Irra filamaan jechoota anaa fi nabiyyoonni na dura dabranillee jedhan guyyaa kana keessa, Laa ilaaha illallaah wahdahu laa shariika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa alaa kulli shay'in qadiir jechuudha jedhan Rasuulli Rabbii sallallaahu aleyhi wa sallam. Ulama'a duraan dabran keessaa tokko akki jedhe, Wallaahi Rabbitti kakadhe, guyyaa Arafa'a Rabbii kiyya kadhadhee osoo waggaan hin naanna'in waan kadhe san Rabbirraa argadha jedhe. Kanaafuu du'aa'ii jabeessuun guyyaan Arafaa carraa guddaadha. Warra hajjiin dhaqin, warra carraa Arafaa dhaabbatuun argatin, ka garuu Rabbi guyyaa Arafaa keessa addunyaa keessa isaan jiraachise, carraan guddaan Rabbiin biraa akka isaanii kenname dhageessanii? Rasuula Rabbii sallallaahu aleyhi wasallam sahaabaan gaafattee an sawmi yawmi Arafah, ulfina yookiin mindaa yookiin ajrii guyyaan Arafaa qabu maali jedhanii Nabi Muhammadiin gaafannaan, faqaala sallallaahu aleyhi wasallam innii ahtasibu alallaah, ani sooma guyyaa Arafaa soomuudhaan yakka waggaa dabreetii fi yakka waggaa dhufuu walitti akka Rabbi narraa dhiqu Rabbii kiyya irratti lakkaa'adha jedhan Nabi Muhammad sallallaahu aleyhi wasallam. Kanaafuu namni guyyaa Arafaa iddoo hajjii hin argatin yookiin iddoo carraa hajjii hin argatin, iddoo Arafaa hin dhaabbatin bakka jiru guyyaa Arafaa yoo soome badiin isaa waggaa dabartee fi ka waggaa dhuftuu walitti guyyaa 720 ol yeroo takkatti guyyaa takka qofaan akka sirraa dhiqamu Nabi Muhammad sallallaahu aleyhi wasallam ifa baasanii jiran. Kuni carraa guddaadha. Warra hajjii dhaqee Arafaa dhaabbatu osoo hin taane warra duniyaa keessa faca'ee duniyaa keessa jiru Rasuulli Rabbii sallallaahu aleyhi wasallam ulfina kana kaa'an. Guyyaa Arafaa maal hojjachuu qabna? Tokkoffaa salaata keenna shanan yeroo isaatii fi jamaa'aadhaan salaatu irratti akka sardamnu. Lammaffaa guyyaan Arafaa guyyaa zikriiti. Guyyaa zikrii fi du'aa'ii itti heddummeessinu, guyyaa rakkinaa fi dhibdee teenna Rabbitti himannu ta'uu qaba. Guyyaan Arafaa ammas guyyaa ija keenna gadi qabannu, arraba keenna tiksinu, qaama keenna haraama, daangaan Rabbi akka hin cabne irraa eeynu ta'uu qaba. Guyyaan Arafaa yoo dandeenye Qur'aana Rabbii qara'au, zikrii Rabbii heddummeessuun amaanaadha. Wassalaamu Aleykum Warahmatullaahi Wabarakaatuh. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد Eeyyan, hordoftoota fi kabajamtoota jaalatamtoota chaanaalii Ifaa Boruu, akkuma argaa jirtan kanatti waan fadlii yookiin guyyaa Arafaa irraa kan dubbatame kana fakkaata. Kan nama itti fayyadamu Rabbi nu haa taasisu, nullee nama achi dhaqu Rabbi nu haa taasisu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Warra chaanaalii kanaaf haarawaa taatan subscribe, like, share gochuu akkuma barametti hin dagatinaa isiniin jedha. Ma'asalaama.